بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله ديبني جرة. الدرس الثامن، حروف المد واللين. Mata duree kana keessatti darsii yookiin barannoo saddeettaffaa "Xuruuful maddi walliin" ka jedhu ilaalla. Almaddi jechuun dheeressuu akka jechuuti. Liin jechuun ammoo maddi irraa xiqqoo adda. Qubeeleen isaanii walitti dhufeenya waan qabaniif walirratti fide, inshaa Allah iddoo isaatti ka dubbannu ta'a. Qubeen maddi ka jedhamu, xuruuful maddi ka jedhamu, alif ka fathaa booda dhufe jechuudha. Alif ta'ee, alif sukuun ta'ee fathaa booda ka dhufe, akkasumas waaw ta'ee, waaw sukuun ta'ee dammaa booda ka dhufe, akkasumas yaa sukuun ta'ee kan kasraa booda dhufe jechuudha. Kanneen sadantu xuruuful maddi jedhamani. Xuruuful liin jechuun yookiin immoo harfay liin jechuun, qubee liin lamaan ka jedhaman waaw fi yaa jechuudha. Insha Allah iddoo isaaniitti ka laallu ta'a. Qubeen tokko, harfiin tokko harfii maddii jedhamuudhaaf, alif sukuun kun fakkeenyaaf alif maddii ta'uudhaaf, isa dura kan jiru qubeen sun fathaa ta'uu qaba. Akkasumas waawis qubee maddii jedhamuudhaaf kan isa dura jiru harfiin sun dammaa ta'uu qaba jechuudha. Yaanis haaluma wal fakkaatuun yoo kasraa ta'u, yaan yaa maddii jedhamuudhaaf kan isa duraa sun harfii kasraa ta'uu qaba jechuudha. Baa fathaa, alif sukuun baa, baa dammaa, waaw sukuun buu, baa kasraa, yaa sukuun bii. Sagalee kana dheeressuuf nu gargaaran jechuudha. Baa, buu, bii. Taa fathaa, alif sukuun taa, taa dammaa, waaw sukuun tuu, taa tuu, taa kasraa, yaa sukuun tii, taa tuu tii. Saa fathaa, alif sukuun saa, saa dammaa, waaw sukuun thuu, saa thuu, saa kasraa, yaa sukuun thii, saa thuu thii. Haa fathaa, alif sukuun haa, haa dammaa, waaw sukuun huu, haa huu, haa kasraa, yaa sukuun xii, haa huu xii. خا فتحة، ألف سكون خا، خا ضمة، واو سكون خو، خا خو، خا كسرة، يا سكون خي، خا خو خي. را فتحة، ألف سكون را، را ضمة، واو سكون رو، را رو، را كسرة، يا سكون ري، را رو ري. زا فتحة، ألف سكون زا، زا ضمة، واو سكون زو، زا زو، زا كسرة، يا سكون زي، زا زو زي. طا فتحة، ألف سكون طا، طا ضمة، واو سكون طو، طا طو، طا كسرة، يا سكون طي، طا طو طي. ظا فتحة، ألف سكون ظا، ظا ضمة، واو سكون ظو، ظا ظو، ظا كسرة، يا سكون ظي، ظا ظو ظي. فا فتحة، ألف سكون فا، فا ضمة، واو سكون فو، فا فو، فا كسرة، يا سكون في، فا فو. Fi, haa, huu, hii, yaa, yuu, yii. Hamzaa fathaa, alif sukuun, aa, hamzaa dhammaa, waaw sukuun, uu, aa, uu, hamzaa kasraa, yaa sukuun, ii, aa, uu, ii, jaa, juu, jii, daa, duu, dii. ذال فتحة، ألف سكون، ذا، ذال ضمة، واو سكون، ذو، ذا، ذو، ذال كسرة، يا سكون، ذي، ذا، ذو، ذي. سا، سو، سي، شا، شو، شي، صا، صو، صي. ضاد فتحة، ألف سكون، ضا، ضاد ضمة، واو سكون، ضو، ضا، ضو، ضاد كسرة، يا سكون، ضي، ضا، ضو، ضي. عا، عو، عي. عين فتحة، ألف سكون، عا، عين ضمة، واو سكون، عو، عا، عو، عين كسرة، يا سكون، عي، عا، عو، عي. غا، غو، غي، قا، قو، قي، كا، كو، كي، لا، لو، لي، ما، مو، مي، نا، نو، ني. واو فتحة، ألف سكون، وا، واو ضمة، واو سكون، وو، وا، وو، واو كسرة، يا سكون، وي، وا، وو، وي. Egaa ka ammaa asumatti nu ga'a. Insha Allah kutaa lammaffaa isaa irratti qubee harfulliin ka jedhaman insha Allah ka ilaallu ta'a. Hanga sanii, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.